Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amane. Idhaa nuudiya lissalaati min yawmil jumu'ah guyyaa jum'aadhaa takkaa jum'ataa hoggaa salaata jum'aadhatiif azaaname takkaa lallabame fas'aw ilaa dhikrillaah gara salaataa yaa'a khuxbaa dhaggeeffatuudhaa yaa'a wadharul bay'a waa bitu'uu fi gurguruu dhiisaa azaanni sun kan lammeeysa'aa kan hoggaa khaxiibni yookaa alaakhan minbara yookaa maqdallaadharra taa'e azaanan maalif zamana nabiiti fi abuubakrii ammallee zamana umar azaana hoggaa khaxiibni minbararra kore azaanan malee kan biraa hin jiru azaana duraa ashaab cusmaantu ida'ee waan mandarri madiina'aa bal'atee azaana boodaa dhagayuu dadhabaniif duuba azaana kana ormi ashaaba'aa harkatti hin qabne akkasitti karaa ta'e wanni khaliifan nabii karaa godhe sunna'a. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون hoggaa azaanan gurgura dhiiftanii gara salaataa deemu'uutu irra isinii caala yoo kan beeytan taatan itti jabaadhaa. فإذا قضيت الصلاة ammoo hoggaa salaanni dhumte irraa raawwatan فانتشروا في الأرض olii gayyaa'aadha adda faca'aa وابتغوا من فضل الله rizqii rabbii barbaaddadha واذكروا الله كثيرا rabbii keessan zakkaraa afaanin takkaa qalbi'iin qur'aana qara'uudhan salaata alannabii heddommeeysuudhan zikrii hedduu zakkaraa لعلكم تفلحون akka waa hunda keessatti milkooytan gaafa duraa salaata booda khuxbaa godhan duuba gaaf tokko odoo nabi Muhammad khuxbaa godhu'utti jiruu warri masjida keessa jiru kan khuxbaa dhaggeeffatu kan khuxbaa dhaggeeffatutti jiru gaalli shammadaa hedduun shaamirraa nyaata fi meeshaa warri madiina'aa itti haajamu dhiibee dhufe jechaa dhageenyan dibbee dhawamtuun hoggaasan warri masjida keessa jiru dhiira 12 fi dhalaa 7 takkaa nama 40 malee masjidaa yaa'anii gaala shammadaa afaan bayan hoggaasan rabbiin aayata buusee akki je'ee ummata baye takkaa orma baye san komate وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها أصابنك hoggaa naggada argan takkaa tapha waan faaya addunyaatti rarra'u argan ka'aniiti gara meeshaa naggadaa sanitti ori'an takkaa saniif bayan eega salaanni dhumee bayuun ni gayaa yaada'a watarakuuka qaa'imaa sii dhaabbatee khuxbaa qara'u si dhiisanii قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة wanni isaanin jettu sawaaba rabbiititu taphaa fi naggadarra warra amaneef caala والله خير الرازقين rabbiin irra caalaa nama waa namaa kennuuti tanaaf jecha rizqii isumarra barbaaddadhaa duuba eega dubbiin tun argamtee nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu khuxbaa salaata dura buuse.